Dhiifama, hedduun busy ta'e. Sagalee keessanii walitti qabee isiniif deebisa. Akkasumas immoo meeshaa gatiisaa tokko tokkoon adda isiniif hin baafne, tokko tokkoon adda baasee isinitti meetanii yoo barbaaddan fudhattu jechuudha. Kanaafuu obsaan eegaa. Akkuma itti fufetti jira jechuudha. Mana keenya haala kanaanitu bareechachuutti jira. Amma kana gaafayyooti keessa beeku. Meetiin jedhama. Darbatamee du'e. Namni achaa'e waa malee miti dhiisaa. Yoo waatti godhe maalitti godhee laata nan du'e waatti godhe. Biqila qaba walitti fakkaatu. Kottaa dhugaa beekan. Kennettoo moo garbuu moo maal jettu isin, peepsii jettu? Peepsii jenna nuti. Garbuu fa'a. Kana kottu sibbee haadhoo koo fayyoon gidduutti achi dabarte. Kana fayyootti iddoo isaa beekaan hin beeku jechuudha. Kunoo gaala kana qopheessineerra, kana hundaa'uu waan hunda godhamu bakka bakka isaa hundaa fayyoo beeka. Kun bareedu gaafaan keessanitti akkasumatti isinii qopheessina beekadhaa. Ijoolleen tokko immoo koomentii jalatti nuu gammadaa jirtanii, hedduu tokko galatoomaa, gammachuun keessan gammachuu keenya, baga nuu gammaddanii sin jedha. Dhugaa nutti tolee jira. Baay'ee tokko gammannee jirra, isinillee rabbiin ittiin isin haa ga'u. Isiniin jedha kan kunoo inni hin diiddeenu jala. Sima duraaniiti. Kunoo kana fakkaata. Kan kana gochuun beeku fayyoo beeka, dhugaa rabbii. Akka isheen itti sirreessite ani hin beeku, akka isheen itti xaxxee jiru maamilan. Ogummaa barbaada waa hojjechuun. Wallee akkasii. Maalittan beeka hojjedha ammaa kana. Isin hin beektanii? Lakkee haadha bara keenya kun hin jiru. Hin jiru kun. Lakkee hin jiru. Bara kan keenya iyyuu hin jiru kaan jiru. Numa jira natti fakkaata, gaa'ona humna dhabde malee. Waluma Kan jalaan akkasii. eegne malee nuyi kana. Kunoo gammachuun keenya kana fakkaata. Kun waa baay'eedhaaf godhama, waa baay'ee. Kunoo. Kun ijoollee keenya taphata uumne. Hojii ijoolleetti inni sun hojjetaa jirtan. Hojii dhiiftee taphatti kottaa mee, namatti tolti dhugaa. Meeti kottu. Nu galan. Tu duraan dhoosin. Isin duraan dhoosin. Inni daraara bira. Dhiis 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 dhiis. Qabu dhiis, rakkoo akkasii. Wanta ittiin taphachuun namatti tolti. Haadha ijoollee taatee kan taphattu. Eeggadhu. Sirriitti lafa dhoofti lafa. Akkasii hedduu tokko kakuu kun bilaa jirti. Tokkicha taphanna meeshaa deebisa haadha kee wajjin tokkicha taphannan tana. Namatti tolte wantatti. Maanni haasa'amaa jira. Haadha ijoollee haasini. Miidiyaan baneera. Annan wallaale akka keetti mee walitti. Kakuu kottu as ba'iin sirreessina bakka. Fidii wanta isa kana fidii backgroundicha. Kunoo cufadhi. Sila tolidatii ta'eeti koo wanti bitama ture. Sa laxafamu kan tolidatii ta'e. Kun immoo waan wantiidha waan ta'eef girgiddaa masaa irratti wanti goona kan. Kanuma jechuun adii akka nuu ta'u fedha abbaa. Koo nu bareedu. Akka bareedu. Kan hojjetan. Girgiddaan isaa adii ta'ee akka bareedutti. Dheeraa kun dukkanaa'e maa inni alatti dukkanaa'e. Ala amma bokkaa roobuufi. Rooba ani isaanis qabadha. Ol bahi immoo, ol bahi, gara sanatti goona, achi immoo tokkotti goona. Wayii caalii ishee kanatti qabsiisi. Beelloo moo? Maaree beelloodha, heerumaan garaa garu. Dhirsa heerumurra hojii banachuu wayyu. Isa. Waan qaba dhirsatti kennuurra hojii banachuu wayyu. Isheen kun kanaaf heeruma didde ergitanii. Kanaaf heeruma didde. Amma Amma dhufee qabeenya kana si saamannoo gudii keetti ishee abbaan ta'e dhufe. Ofirraa arii, nam tokko akka ofitti hin bunu. Maali? Innis qabeenya isaa fidee dhufa kaa? Moo haadha koo dhiirra Itoophiyaa moo? Hin jiru mareessa. Xinnoo ishee hanqaa ta'a. Nan qabee. Uraa qaba ture silaa qabannoo. Dingishaadha. Waati guduu Garuu dubbiin isa too hin taane dubbiin fi kana qabsiisuudha. Maal qabdu lama hiiktee jirta. Kana qabsiisuutu jira. Kana akkanatti akkamitti godhama seete? Akkuma inni ilaali kana jala keetii. Kakuu korran taa'e. Onan si dhahu. Akkanatti kun akkisa akkas akkas Akkasitti walitti qabsiisu. Akkanatti akkanatti seena. Garuu maalidha? Irraa asii ka'uu qaba ture. Kakuutti hin cabsu. Iddoo ta'e hin cabsu. Iddoo isaan jiran kan ta'e. Ichi qosti waan ittiin qabsiisan sana fida. Kana kun waan akkasii sirreessuun qabatan see medaa. hojii dhiiraati. Garuu dubartiinis hojjechuu qabdi. Warra dhiiraa danda'a garuu kan. Eessaa qabataa akkamiin qabata? Hin beeku boo kana sitti cimtuu. Boxxaati. Maal gaafa wayii rakkatamaa ture. Ijoollee beeka kana. Ijoollee beeka kana. Ijoollee beekee. Kanaatti kan jala akkamatti godhanii qabsiisan garuu amma hin beeku. Kanaan qabsiisanaa hin beeku. Kana itti laxxafanii achi laxxafu natti fakkaata. Maashishiidha kunoo. Kun amma kamitti laxxafu reefinya? Tokkitti laxxaffa tokkitti qabsiifta. Tokko tokko immoo. Tokkitti maqallaa akkuma itti keessa jijjiirra. Meeqa yaali ilaali yaali yaali. Maali harkaan hin kutamaa moo haadhu? Ishee kana kana moo? Pilaastariin maangoo. Ishee kanarraa baasu natti fakkaata moo akkamidha? Qosti isheetti goonee kanarratti ooluu qabatu girgiddaa qabachuu qaba natti fakkaata. Ergite achi booda ishee kana dhufee qabataa jechuudha fiinyaan sun. Isheetti goonee isatti. Adii sana ol naannessi. Qabatee hante? Hantee hantee naafi wanti ittiin nuu ta'aatti harka rukutaa galata fida galata fidi hordoftoota sabni deebii galata. Sabni galata nuuf fida. Saba maalii? Saba sabboontuu sabni sabboontuu galata fida. Dhugaa kun nu qabannaan hojiin keenya salphaadha. Maqasii siinii fidu. Ee kun dhugaarraa kutamaa deemaa. Walitti muutee irraa fagaata. Walirraa walitti galuu qabu bara. Wal cannaqan malee hin bareedani. Yoo deebi'ee booda gosa Gabbuun lakkii itti siqee fayyadu. Yoo walitti qabatan malee mun bareedani. Siruma ishee wantichuma qabachiistan jiru guddaa qabachiiste. Ee kanaafuu isaan kun immoo walitti akka sissiquu qabu ka baay'ee. Ee kafala irra fagaara warra taa'u malee. Ee. Kun immoo tarree dhumaa qaba akka jirutti. Rakkachuu qaba. Booda. Amma jahamu torbamu meeqan meeqan godhe kana hunda keessaa bitee qabachuu qaba. Kiftatii qabaana. Makaraa keenya nyaachisa. Kaameraa akkas naannoo isinitti qabachaa qaba. Kunoo haala kanaan kan nuti mana sirreessaa jirru fayyoon haala kanaan itti babaastee sisirreessaa jirti. Gidduutti roobatu nutti roobee dhugaa rabbiin isiniin jedha. Gaafa waa tokko karoorsitan jechuudha. Dhugaa rabbii walii isiniif hin qixxaatu dafee. Kunoo haala kanaan itti rakkattee hojjechuutti jirti. Gammachuu keenya baqa haala bareedaadhaanitu xumuranna jettee dhugaa rabbii guyyaa lammaffaa nutti fudhatee jechuudha. Kunoo haala kanaan sisirreessaa jirti. Ani waa tokkootiyyuu hin beeku dhugaa rabbii seematu goggodha. Maafi biyya keessa waan turteef waan allee duraanis hojjechaa turte waan ta'eef hin beekti sirriitti jechuudha. Ani miidiyaa irratti argamanii dhugaa rabbii waan akkasii qopheessee hin beeku. Kunoo haala kanaan maastishiidhaan qaqabsiiftii jechuudha. Harkii kana xumurre akkasii jalqaba irratti akkuma sagalee isinii kaa'e jechuudha. Viidiyoon hundaayyuu hin jira waan ta'eef tokko tokkoon gatii meeshaa adda baasee isinitti hime jechuudha. Warroonni barbaaddan fudhachuu hin dandeessu jechuudha. Akkuma jalqaba isinitti hime obsaan eegaa isiniin jechuun barbaada. Warroonni na dubbisaa jirtanis hin jirtu waan ta'eef walitti qabee sagalee keessanii isiniif deebisaa jechuudha. Baay'ee tokko busy ta'e dhugaa rabbiin isiniin jedha. Kanatti badee isiniin deebisa dhees isinii babarreesseera jechuudha keessaan.